kam jirtan kabajamtoota ordoftoota maatii ODM aduu keenna har'aaf qabanne dhiyaanne isin biraan geennam madhuma sagantaa keennatti nuufaana turam. Aduu keenna har'aatiin qindeessitoonni paartii koongiraansii federaalistii oromoo sadii magaalaa baatuutti hidhamuun waraanni mootummaa shawaa lixam aanaa jalduu magaalaa shukuteetti daa'imman kichuu lama ajjeesuun dureewwan amantii islaamaa Tigraay hariiroo majlisa Itoophiyaa waliin qaban adda kutuu ibsuu fi akkasumas namtichi aggituu eda'oo guddataa ajjeesem hidhaan adabamuu wal duraa duubaan isin biraan kan geennu ta'a. Madhuma sagantaa keenyaatti nufaana turam. Qindeessitoonni paartii koongiraansii federaalistii oromoo sadii magaalaa baatuutti hidhamuun dhaga'ameera. Godina shawaa bahaa magaalaa baatuu fi naannoo isheetti qindeessitoota paartii koongiraansii federaalistii oromoo kan ta'an daddafoo abdoo magarsaa ibsoo fi huseen abdoo kan jedhaman poolisiitu isin barbaada jechuun akkanumaan qabamanii hidhamuu isaanii jiraattonni dubbataniiru. Namoonni kunniin sababa miseensa KFO ta'aniif hojiirraa ari'atamanii dhiibbaa garaagaraa jala jiraachuu kan ibsan itti gaafataman waajjira KFO godina shawaa bahaa obbo Jibriil Aman miidhamuu miseensota paartichaa duubam harkitika mootummaa sochii paartichaa ija diinummaan ilaalanii jiraachuu ibsaniiru. Adeemsi qaamni mootummaa yeroo ammaa hordofaa jiru nu dhibeera kan jedhu obbo Jibriil qaamolee mootummaa gidduuyyuu qindoominni ta'ee ijjannoon wal fakkaatu hin jiru jedhaniiru. Kan manni murtii gadi lakkisuu poolisiitu qabee hidha. Mootummaan eenyu akka ta'eyyuu beekuun rakkisaa nutti ta'eera kan jedhan obbo Jibriil miseensonnii fi deeggartoonni paartichaa hedduun adeemsa kanaan hojii isaanirra qabamuun manneen hidhaa garaagaraatti kan argaman ta'uu ibsaniiru. Akka godina shawaa bahaatti miseensotaa fi deeggartoota hedduu qabna kan jedhan obbo Jibriil walakkaan manneen hidhaatti kan argaman ta'uu ibsaniiru. Waraanni mootummaa shawaa lixaa aanaa jalduu magaalaa shukuteetti daa'imman kichuu lama ajjeesuun dhagahame. Godina shawaa lixaa aanaa jalduu magaalaa shukutee ganda ilikee iddoo addaa foollee jedhamutti qaamni nageenyaa mootummaa haleellaa raawwateen daa'imman kichuu lama ajjeefamuu jiraattonni himaniiru. Daa'imman umriin isaanii 7 fi 12 kunneen kan ajjeefaman qe'ee maatii keessatti kan jedhu jiraataan naannoo sanii Muusee Guutaa daa'ima ganna 12 yoo ta'u eebbisaa Badhaadhaa daa'ima ganna 7 akka jiraataan gandaa kun jedhutti akka jiraattonni gandaa jedhanitti isaan maleellee namni 3 kan haleellaa cimaa irratti raawwatame tokko wal'aansaaf hospitaala ciisaa jiraachuu himaniiru. Qaamni jidduu kaampii waraana kooluu qubatee jiru kun erga haleellaa wal fakkaataa akkana hawaasa nagaa irratti raawwachuu eegale ji'a 3 kan jedhan jiraattonni ka'umsi haleellaa kanam shanee qallabdu kan jedhu ta'uu himaniiru. Haleellaa miila nanu irratti raawwatame kanaan qe'een jiraattota akka gubatee beellanni dhumuu qabeenyi saamamuu fi hawaasni baay'een irraa buqqa'uu jiraattonni dubbataniiru. Humni haleellaa kana raawwatu poolisii humna addaa oromiyaa poolisii federaalaa fi waraana mootummaati jedhaniiru. Haleellaa qofa osoo hin taane saamichi humnoota kanaan raawwatamaa jiraachuus himaniiru. Sababa rakkoo kanaan ummanni walitti dhufee rakkina waliif dhaqqabuu hin danda'u kan jedhe namni kun gabaa warra du'aa deemuu dabalatee afooshaa waliif hirmaachuuf rakkanne danqabne jedhaniiru. Haleellaawwan hunda dursa akka hawaasni waliif hin dhaqqabne niitoorkii bilbilaa balleessuu kan jedhan jiraattonni ummanni qeerraa buqqa'ee faca'aa jiraachuuf dirqamu himaniiru. Ganda keenya malees gandoota ollaa akka cobbii fa'aatti haleellaan wal fakkaataa waraanaa fi poolisii humna addaa oromiyaatiin raawwatamaa akka jiru jiraattonni ganda ilkee kaasaniiru. Gumiin dhimmoota islaamaa naannoo Tigraay hariiroo gumii dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa waliin qabu adda kutuusam akka lakkoofsa Itoophiyaa gurraan dhala 5 bara 2014 beeksiseera. Dureewwan amantii islaamaa naannoo Tigraay maaliif akka tarkaanfii kana fudhatu wayita ibsan gumiin dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa waraana sadaasa darbee naannichatti eegale tumseera. Akkasumas ammoo daba uummata Tigraay irratti raawwatame ni balaaleffanna jedhaniiru. Miidiyaa naannoo Tigraay dhimxa wayyaanee jedhamuun hoogganaa gumii dhimmoota islaamaa naannoo Tigraay
Haji Muhammad Kasai wabifacun akabarri setim hordoftoni amanti islama hiddun warana kanan ajje famaniru jadiram damni kun hundim waita ummata tigra irratra watamun minni mota islamu maitopia yakka kana balalifacurram warani jadigarun isa gocha balalifatamuda kanjiran Haji Muhammad ablefi durewan amanti topia kesajiran yakka sanyi balesu ummata tigra irratra watamin balalifacurram warani jae bisani egal sisani akasumas kadanna fi malaka degaran jechun ibsiram kochi akasidu dafi namusa amanti islama ala ta'usatin kumin imo teslamu maitopia olin hariro kamnu adda kunnirra jechun ibsikun itti dabalun ereram waita warani gaggefa maturem masjida sena kabesa umri era kabum alnajashi irratti harillan rawatamus kaya dachise ibsikun masjini kun warani egalame jota afranjil kabake sati halillamu tuhimamim jiratoni nano tigray masjidichi lulto tamutu maitopia fi motumma irtiran halillamu kan himan yota masjini kun bara nabiyu muhammad muslimu ta gara itopia ti malanin jara musatin sena kabesa rajataniram yoma kanas manni lubumma nano tigray sonodosi itopia ram addabahun sonodosi matasani hunde fachuf murte sum potina manta tigray ibsa turanirum Namtichi bakattu Itoophiyaa biyya Xaaliyaanitti re'oota horsiisuun maqaa gaarii horatte aggitu guddataa ajjeesee manni murtii biyyattii hidhaa ganna 20 adabuutu dhagaame. Namni lammii Gaanaa maqaansaa miidiyaalee Xaaliyaanii irratti Suleyman Adam jedhamuun dhahame kun yakka kana raawwachuu ergaamanii booda murteen kun kan irratti darbe. Maatiin aggituu murteen kun dhagaamu hordofe yaada kennaniin murteen kun gahaa miti jedhaniiru. Namni ganna 33 Suleyman Adamsim ajjechaa dubartii kanaaf hidhaa ganna 15 jiha 8tiin kasumas yakka gudeeddii irratti raawwate fammam hidhaa ganna 4 fi jiha 6 adabameera. Bartiin milkaa'ina ishee hedduun jajamtuu fi dhaabbata horsiisee re'ootaa laakaabraa filiikee yookaan re'ee gammachuu hundeessuun beekamtee aggituu guddataa muddee 29 bara 2020 haala sukkaneessaa ta'een hojjataa isheen qacartee hojjachiistuun ajjeefamuun ishee kan yaadatamudha. Adabbii hidhaa wiixata dhiyeenyaan maatii isaanii wajjin hordofaa akka turan eeruun anaaf gahaa miti jetteerti. Adeemsi seera biyya keenyaa fi an ofii kootiin ittiin gammanne jetteerti. Isheen waan deebitu miti wanti isii deebisu tokkollee hin jiru. Garuu sammuu keetiif nama ajjeeseef waggaa 20 jechuun gahaa miti. An akkasuma akkuma biyya keenyaa umrii guutuu adabama jedhee yaadeeyyuu jetteerti. Isheen ni deebiti otoo hin ta'in lammii biraa achi jiraatuuf barnoota akka ta'uufis jechuun dubbatteerti. Aggituu guddataan dhalattee kan guddatteen magaalaa Finfinnee keessattidha. Aggituun bara 2010 magaalaa Finfinneetti saamicha lafa dhaabbilee idil-addunyaan taasifamu erga mormitee booda mootummaa baqachuun Itoophiyaati gara Xaaliyaanitti baqatte. Barnoota sooshiyoolojiin digirii kan qabdu aggituun jireenyi ishee kaaba Xaaliyaaniin naannoo Tireentiinoo gaarreen Vaalii Daayimoocheeniin gochuun jiraataa turte. Bakki kun Xaaliyaanii Jaarmaniitti kan daangessudha. Lafti uummataa daggalatti akka hin jijjiiramne seera eeyyamaa fayyadamuun gaara namni itti hin jiraannetti re'oota horsiisuu eegalte. Re'oota 15 horsiisuun eegale amma re'oota 180 qaba jechuun waggaa 2 dura Rooyitersiif dubbatteerti. Hojii akka ishee gargaarus baqataa akka ishee mindeessu dubbatteerti. Halkan sa'aatii 5 ka'uun re'oota ilmuun alam hanga galgalaatti tiksuuf waan isaan barbaachisu guutuun hojii cimaadha. Kanuma keessaa garuu milkaa'inni ishee hawaasa keessa jiraattu bira kabaja horatteerti. Aggituun aannan re'eerraa areera tolchaa kan gurgurtu yoo ta'u dabalataan areera daabboollee tolchaa turte. Daldalli ishee maamiltoota horataa ture. Re'een isheen horsiistus gosa re'ee baaduuf gahaniif beezaa taamocheenaa jedhamaniidha. Hojii ishee kunis baqattoota hawaasa waliin makuun jireenya fooyya'aa akka jiraachuu danda'an agarsiisaa kan turedha. Kabajamtoota hordoftoota maatii ODM oduun kenna har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Oduu kenna birootiin hanga walitti deebinutti nagaannuuf tura.